Abadan. Yaa Muniira mee dhaabbuun jarjarini saayimni kiyya Jetteen? tokko ni jira laal kasii ta'u. Eh, Haay. Dhugaa rabbii. Haay. Ka gizee cufa Muniiraa jeetuma si dubbatu. Harargeedha. Ka ati hin beekneef ka inni si jaalatu. Ee Yaaba taa'e karaa sanuu ijoollee hawwataayi. Yaaba taa'e ijoollee sun komentoo taraan biraa. Taa'e immoo Dhugaan siin jaabar. dhugaa moo? Keessattuu mallaalee ta'e tana laalee ah silaa ah amma silkii ittiin dawwalaati sa'a tana amma rafu jira gaa rabba shugeeti Riban malee kaasee riban kaasee. dhugaa rabbii. Nyaara sii kana laali naan jaa hidhii sii tana mee laali laal dumbusha. Hmm? Maal qaba silaa nama akkanaa naa hiree jaa. Saayimni keessa si fakkaata? Wallaahi anarrallee bareedaa. Mee as feesii ilaala. Anaa meersaa ifaaf isin jechuun jira. Jechuun anarra bareedaa jettee mi silaalee murteessa. Eegaa. Kunoo footoo tiyya laala kaa. Jechuu laala amma dhaggeeffadhu kaa. Silaaleetiin silaaleetiin murteessa ree namni san nama akkam. Hogguu si arkee ka yoo sirra bareedaa ta'e yoo ati nama akkam taate silaaleetiin murteessa ree saahiba kiyya gaarii. An silaarraa hin dubbadha ifiif hin dubbadha takka teetii tana yoon arkadhe. Ammoo tasaa sanii jabdu jeetiin si dubbadheera. Kun sii ka profaayila gubbaa kun sii. Ee. Funyaan kun keetuma. Lakki kana maatiin firra kaa'e. Jechuu gaa kiyyumaa kiyyaa miti bara. Keetii garuu Kiyyuma. Kiyyuma ee. Asuma mee si ilaala. Haa Muniiraa na dhiisi ammoo saahibni kiyya natti aara dhugaa rabbii. Irraa rakkoo qabu as rakkoon qabu as rakkoon qabu inni namni galgala Ammaas ni beektaa maal naan jaa ni beektaa gizee hedduu. Muniiraan mana san fixattee awoon hin gargaara jeetiin akkana maarree maarree naan jaa. Dhugaa rabbii. Amma waan dhugaatiin sin jechuu jira. Hedduu waa'ee keetii natti haasawa ni beektaa. Mana fuudhuu deema bakka. Eh? Kun manuma kiyya fuudhuu deema malee rafoon hin deemu. Ay nama qabeenya qabu bar. Jaara. Warra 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 qabeenya qabu keessa jira. Akkasitti waan waa kajeellaa akkasii san hin qabu. Qabeenya maal fa'a qabu? Niin gargaaraadha. Isuma guddaani. Qabeenyi biyya teenyaa maali? Manneenumaa fi makiinaadha. Haanuu ni qabaree makiinaa fi manneen ni qabaree. Dalagaa isparpaartii qaba. Guddoo. Jaartii hoo ni qaba? Hin qabu jaartii. Ganaa ijoollee bar. Hantuba ijoollee kamiin godha? Ijoolleen quufnee hin beektu. Ayi. Akkamiin godha? Nama bilchaataadha. Laa laa laa. Ilaan kan yoo bilchaataa ta'e ilaan kan maal ta'e bara rakkoon inni qabu maali? Maaliif fuudhuu dhabee taa'u jira? Wallahi suma kajeelu jira. Yoomii as jalqabee? Eega gaafa TikTok irra si harka irraa eegalee osoo suudii jirtu. Ana ana ana. Yaa duba akkamitti nama akkanaa kanarraa dhoksitee teessan? Nama naa jechuudha. Taa'u jiru. Gizee hedduu si jalaa hin dhabamu warra. Dhiyeenya kana gaa ammaas ati ummata keessa jirtaa mi akkana kophaa baatee hin jirtu. Haya. Ummata keessa jirti naan jaa. Bakka hawwataa dhufuu boru ganama. Ee. Dhufuu. Ati dhufuu baattullee Inni akka si dubbisu hin godhe garuu. Deewu. Bakka an dhiise arsii. Bakka an ijoollee arsii dhiise. Eekaa. Eekaa akkana si jaalatu kun osoo jiruu laal kaa. Dhiise. Gaafa ati Adnaan yoo Duraanuu jikkana duraanuu harargee kokkofa. dhiisee garaa nan danda'u baran walla afaan waan hin jamalee. Eekaa atis muniira si qabnaa miti boosaatis dhugaa rabbii bar nama gartee gootaa baratiin tun. Ani Waan dubbachuu harargee feete numa dubbatta. ani harargeeti jedhisee eessaayyuu hin dhaqu. Eessaayyuu Wallaahi harargee wanni gahaan jirtu. yoon du'ellee yoon du'ellee dikee jimaa dikee jimaa harargee haa Akkas oola. ta'u. Yoon du'ellee Uummataan bakka niin kijiba jiin. Ni kijiba wallahi. Wallahi. Uummanni amma dhuguma si se'e beektaa. Laa ilaaha illallah. Wallahi dhuga seene hin seene. Eegaa Muniiraa gin ati bareedduu bar wallaahi dhugatti. Ani mallaa ta'e tana kaa osoo inni natti hin himiniin si dinqisiifadha dhugaa rabbi. Inni daranaa dhufeeti waan mallaan sii tun mee ilaali naan jaa bar. Wallaahi. Keessattuu ijjisii gurguddoon tun laali. Ijji sii Maashaallah. goobana fakkaatti jee addee mucaa miti mucaa. Ani ami ammas Iddee jaalalaatiin naa qabame yaraa. Irkadhee dadhabee sossoohuu lafarraa. Akkas jennaa walli isaa bar. Natti wal dabranii ogeeyyiin faraqaa. Baay'een ka'uu dide. Asmattanii Dhiitee maqaa as qabii dhiitee laphee teetii waliin sinaa'ee sabani gattaa'ii namatti. Ofiisi Na wal ismee na wal jira. na wal ismee na wal ismee. Walleen tee muuziqaa summiidhaaf onneedhaaf qoricha jaasa. Naa cawwaaqii addee maraatuu dhirsita. Laalteetu nagartaa maraatuun toosumaa. Laphiin na qaphome qaamaan na leeydamaa. Askaabii dhiitee laphee teetii waliin sinaa'ee sabani. Gattaa'ii namatti. Yoomumaan si arkee harkaan si qabadha yaada garaa kootii hundaa si himadha abduutoo yaada koo abjuu halkani guyyaa si obsuu dadhabe maalumaan na wayyaa. Yaa tan fagoo jirtu jaalatoo ijoollummaa. Awgaa amma halkan yoon iyye ganti na dhagaya. Ni la Lakka haas ta'e. Akkuma amma jirtu kanatti oofi. Kanneen dhagayaan Bakka asitti banuu muuziquma moo? Lakkii muuziqaan Ni muuziqaa bareedaa tokko si gaabbasu. La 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 la. Wallee kasi wallee kasi hojii deemtu takka si gaabbasu. Ka'aati hin qabne ka'aati takkaan dhagayin. Okay, hayyee. Hayyee. Wallaahi. Hayyee. Jaartiin irraa bilbilte jira kan. Ofiif si fedha kiyyaanii. Dhumaa shakkanis. Ashii tagannaa kottu. Caalaa kiyya bareedaa wajjin taphannaa kottu. Aboo gurbaa kana buusii maal si godhee hin buusu. Deebi'aa deebi'ee.